Dabaala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Dabaala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu baga wal fuutan isin lachuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Nagaa jirtu? Daawwattoota maamtii jirtu jirraanu. Har'a waa'ee sargii Muktaar haasofna. Baadiyyaa deemee baadiyyaan ka biyya abbaa kiyyaati. Ajaa'iba baadiyyaan asansaba yoo beektan Kooshimoo fi asansabaan wal cina. Muktaar Kooshimoodha, ani immoo asansabaadha. Garuu ani katamaa keessa dhaladhe baadiyyaa abbaa kiyya daa'imummaa deemee erga guddadhe immoo gizee tokko deeme. San booda akkanatti ilaaleen beeku keessummeessuun wanna jiru hunda ajaa'iba wallaahi wabillaahi baay'ee gammadee wanna jiru hunda osoo isin dhuftanii ilaaltan maashaallah marqa jettanii annan jettanii keessummeessuun akkam akkam akka ta'e warri baadiyyaa wallaahi wabillaahi ajaa'iba. Nama keessummeessuu sirriitti ka beekan baadiyyaadha. Nama tokko mee katamaa keessa akkanatti akkanatti keessummeessuun hin jira yoo naan jedhe anin du'a. Nama tokko baadiyyatti deemtanii kabaja nama keessummeessuun ka jiru achi baadiyyaa wallaahi wabillaahi ammas hin jira uf duras hin jira ammas irra deddeebi'ee baadiyyaa hin deemaa isinillee isinitti agarsiisa dhugaa haasa'ani baadiyyaa baay'ee jaaladhee sargii miti sargii dabil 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 goonee dhufne sargiin kaameraa faa viidiyoo fiilmiidhaa ka dalagtu wajjin qabannee deemne anaaf osheellee haasofnee aniin beekaa oshee wal barsiisee kaameraa ajaa'iba qabnee deemne isinillee yoo sargii qabaattan wal haasofnee kaameraa qabnee bakkuma isin jirtanitti deemnee isin waraabnaan yaadannoo qabuu qabdan sargii yoo gootan yaadannoo isin bira taa'uu qabaa kanaafuu yaadannoodhaaf kaameraan bareedaan hin jira anillee yoo na gaafattan adaamaa dhuftanii ani isiniif jira bakkuma jirtanitti dhufa oromiyaa hunda in dhufaa na gaafadhaa kana promise isin seena yaadannoo barbaachisaadha. Yaadannoon kun immoo waan baay'ee nu agarsiise achi keessa yoo ilaalu ajaa'iba wallaahi akkuma agartan sargii bareedaadha. Anillee achii barbaade hin argaa moo hin argu hin beeku garuu in hawwe achitti hawwe bakka wanna jiru hunda anillee na butu kan godhu butu na wayya. Qoyaanillee hin buta yoo arge immoo butuu hin dhabu garuu zor zor jenne nama sodaachisa baadiyyaan dubartii akkana laallaan haa jetti. Kanaafuu yoo natti himan hin laallee waan tokko hin laallee amma immoo irra deddeebi'ee deemee lallaalee ofii lallaalee ni fudhadha. Yoo rabbi jedhe inshaallah rabbi anillee baadiyyarra hawwe yoo argame baadiyyarratti bareedadha jechuun jaartii Muktaarillee wallahi ajaa'iba nama bareedduu haasawi isii bareedduu wal baranne yaa'u ajaa'iba wallahi mucattii bareedduu argee nullee gammanne isii arguu isii duraan hin beekne amma yoo kee keessa seenu sargii booda immoo yoo wal barannu baay'ee gammanneera gammanne isinis gammadaa Muktaar dubartii bareeda argate baay'ee bareeda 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 itti fufnaa waan jirullee kanaafuu sargii itti irra deebi'ee isinitti sargii deeme sargii qofaa miti ka deeme ani jaala ture jaalummaa kiyya ta'awwalaa ka baadiyyaa keessatti ta'awwalaa kanaan dura baadiyyaa jaala ta'ee hin beeku seerri jiru wallaahi wabillaahi akkamitti bareedaa seerri seerri Oromoo wallaahi baay'ee bareedaadha. Bareedummaa miti ol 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 baay'ee seerri achi jiru hunda namni kabajuun Kabajummaan wanna jiru jaarsootaa fi wanna jiru hunduu achi keessatti waan hundu bareedaa tartiibaan order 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 godhanii deemanii. Nu katamarra dhufnee baadiyya deemnee immoo isaan akkamitti nu kabajanii nu keessummeessanii, akka nutti hin qorrine, akka hin dheebonne, akka hin qooqne, waan hunda waan tokko osoo nurratti hin hir'atiin sargii fidnee deebine. Baay'ee gammadnee dhufne. Wallaahi, ani qofaa kiyya baay'ee gammadee haasawan qabu. Bakka wanna baadiyyaa jiru, sargirra wanna jiru hunda, firri Muktaar hundu, firas hin taane ollallee hundu, ummanni achi keessa jiraatan hundu haa galatomanii, umrii dheeraa haa jiraatanii. Wallaahi billaahi, anillee irra deddeebi'ee deema baadiyyaa. Dura katamaa keessa hin soqaa jedhee ture. Amma wagga sargii Muktaar laale booda immoo maal yaadee seetan? Anillee baadiyyaa keessa soquu barbaada. Wagga sargii Muktaar laale booda yaadni kiyya deebi'ee gara baadiyyaa deebi'ee wanna baadiyyaa jiru haasee hin fixuu hin danda'u. Qilleensi jettanii wanna jiru hunda bareedaa, wallaahi bareedaadha, baay'ee nama gammachiisa. Akka kanatti baadiyyaa buleen beeku. Qanii shanii faa akkanatti buleen beeku. Qanii 5 ture. Qanii 5 keessatti waan arge baay'ee fuula kiyyaayyuu deebi'ee duraan akkana seenee ture, amma deddeebi'ee marqa jettan, dhadhaa jettan, shakaka jettan, shakaka, shakaka, marqa, marmaree, marmaree faa, marmaree irra immoo qamashaa jaayii xiqqishuudhaan ka kennan hin jirti. Akkamitti mi'oofti! Wanno fal'aanadhaan nyaatamti, fal'aanadhaan akkana nyaatu. Ee, baatee mi'oofte. A'uuzubillah. Ah, ee, mi'oofte, ee, mi'oofte. Muktaar takka afaan kiyya irratti akkana goonaan mulumu jalaa fudhadhe. Edaa nyaadhee yoo fixee san booda maal naan jedhan? Bar kuni ka mushurraadha, akkamitti jalaa fixxaadha jee. Natti mi'aaye ka, maal godhare, natti mi'aaye. Soddaatii Muktaartu fidee jaayii san, jaayii saniin itti erganii hin dhufte. Taarika isinitti himaa, dhagaa. Yoo dhuftu qoriin jiru san hundaa keessa ishiin adda natti taate. Maal inni tuni jedheen Muktaariin. Maal inni Muktaar tuni jennaan, qo'ee si qammas naan jedhee akkana godhee afaan kiyyatti goonaan, ee badee, ee badee, jaa'iba bulu jalaa fudhadhe. Namni na hin beeku, ani irraa fudhadhee taa'ee waan tokko osoo hin tiqin isa fixe. Amma namichi mucaan wal baranne hin jira baadiyyaa si bar kuni ka soddaa itti kenne ka mushurraa qofaa naan jennan, maal inni bakka ka mushurraa natti kolfee, ka mushurraa qofaati inni. Aboo, ani mushurraa ani jaalaa miti ree jedheen hin kolfee. Edaa isiin strong haa ta'u, strongiidhaaf ka hojjetamte. San booda gaggaafannaan beekee garuu dhiifama gaafadhee, bakka waan hin beekne isaanii kolfanii narra wannoo godhanii achirraan na barsiisanii immoo waan biraa isinitti haasofsa. Wannoo ugga mana sargii deemnee, mucattii bira deemnee geega'oo lallaalaa turree, achirraan wannoo nutti dhufe, wannoo aannan itittuun baarraa nutti kennanii mana baanee. Edaa akka feete godhuu hin dandeetta isa. Ani immoo yoosuu nama gaafadha. Kun maal godhama, maal inni? Akka namni si jalaan fudhanne jaalaati. Sirriitti qabiiti, ijoollee ajaa'iidhaan si wajji jiraatan isaan wajji akka feete godhu. Bakka fedhu eshi. Achirraa meedaa keessa deemnee hin bane kaa. Akkanatti irraa godhee qamas goonaa, ee mi'ooftee, ee mi'ooftee. Ijoollee xixiqqishoo xixiqqishootti kenni natu fixe. Natti kolfani ijoolleen hundaa. Natti kolfani. Waan mi'aa hin jira baadiyyaa, wallaahi waan mi'aa. Kottaa isinillee baadiyyaa lallaalaa. Heeruma bareedaa, heeruma gaarii dabarsinee. Guyyaan har'aatuun akkam bareedaa, guyyaan har'aatuun akkam bareedaa, kabaala keessan dhufnee taphachuu, heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Dabaala keessan dhufnee taphachuu, heeruma gaarii fuudhaa gammachuu, baga wal fuutan isin lachuu. Baga wal fuutan Muktaar, horaa bulaa jiraadhaa, umrii keessan haa dheeressu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.